Hello ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel, Aku English with Oromic. I'm Aku from School of American English. Today we came up with a different expression. It is about our daily activities or the expressions that you use in our daily activities. Especially it is focused on drinking something and eating. Okay, kabamtoota daawwattoota channel Aku English with Oromic. Beggar channel Kenya nagaan dhuftan isin jecha guyyaadha barumsa keenya barumsa spookini expressioni gara chuudha kan walitti dhufeedha barumsa ajaa'ibaati waa baay'ee irraa baratan jedhee abdii qaba. Stay with us until the end of my video. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Kana indagatan asin jechuudha barbaada. Kallattimaan gara barumsaan wajjin itti fufaasin jira. Now let's have a look. Let's have a look. Okay. Barumsa keenya hadhaa akkam jira tokko farratti here is namni tokko yoo dhoobate afaan Oromootiin yookaan immoo afaan Ingiliffaatiin dheebodhe yookaan immoo bishaan yoo barbaade he can say I'm thirsty. I'm thirsty. Dheebodhee jira jechuudha. Ni dheebote garuu immoo yoo daran sirriitti dheebote akkam jedha. Namni ni dheebota maybe just he need a lot of water or a bottle of water. Maybe bishaan baay'ee barbaaduun mala namni tokko ni dheebota baay'ee dheebotuun hin mala jechuudha. So he can say I'm parched. I'm what? I'm parched. Namni tokko yoo dheebodhe yoo jedhe he can say or you can say what? I'm thirsty. Dheebodhette. Yoo ammoo baay'ee dheebotte you can say what? I'm parched. I'm parched jennaan jechuudha. I'm parched jechuun baay'ee dheebodhe jechuudha. Okay? Example lama farratti mee ilaala. I'm thirsty, better yet I'm parched jechuudha. I'm thirsty, better yet, I'm parched. Dheebodhee jira. Okay, in dome, baay'ee dheebodhe daran. Okay, dheebodhee jira, in dome dheebuu bira taree baay'ee dheebodhe yoo jechuudha. You can say I'm thirsty, better yet I'm parched jechuudha. Dheebodhee jira, in dome baay'ee dheebodhe jechuudha. Jecha in dome jedhu kana afaan Oromoon yoo beekte just can you tell me? In dome baay'ee dheebodhe in dome jechuun maal jechuudha? In dome miti bare in dome keessattuu akka jedhamu jechuudha. I think so. Mee yoo beektanii kaasaa comment irratti barreessaa jechuudha afaan Oromoon jechuudha. So I'm thirsty, better yet I'm parched jechuudha. Dheebodhee jira in dome baay'ee dheebodhe jechuudha. Okay, sanuu sirriitti dheebodhe jechuudha. Kana jechuudha bishaan litira lama maybe gab down gochuudha jechuudha. Gab down jechuun takkitti maan fixu jechuudha. You can say what? Gab down naan hiiki jecha. Gab down. Okay? Okay, gab down jechuudha. Takkitti maan fixu jechuudha. Okay. Kan biraa immoo let me quench my thirsty. Yoo dheebotte maal goota jechuudha. Bishaan dhuga jechuudha. Kanaafiyyuu yoo dheebotte you can say let me quench my thirsty jechuun dheebuu kiyya haa ba'u jechuudha. Okay? Let me quench my thirsty. Let me quench my thirst. Dheebuu kiyya haa ba'u jechuudha. Okay? Yoo dheebotte you can say I'm thirsty. Yoo baay'ee dheebotte you can say I'm parched. Yoo ammoo dheebuu haa ba'u. Okay? I want to quench my thirst. You can say let me quench my thirsty by drinking 1 liter of bottle jechuudha. Yookaan ammoo bishaan litiri takkaa yookaan ammoo jechuudha. So you can say let me quench my thirst. Dheebuu kiyya haa ba'u jechuudha. The next one is the word this one is choke. Okay, I will choke you. I will choke jechuun nama tokkoon si hudha jechuun yoo barbaadu you can say I will choke you. Okay, I will choke you. Jechi kuni afaan Ingiliffaa keessatti pronunciation biraatiin wal fakkaata. We can say kana maal jedhama kun you can say choke jedhama jechuudha. Choke jechuun it's a kind of piece of white material yookaan immoo meeshaa yookaan immoo substance ittiin waa barreessan yookaan immoo chookii kennu sana jechuudha. You can say afaan Ingiliffaatti we can say choke. Okay, but this one you can say what? Choke. I will choke you, bro. Okay, be check yourself or I will choke you. Jechuun si hudha jechuudha. I will choke you. The next one is don't choke. Don't choke. Don't choke jechuun namni tokko yoo nyaata dafee nyaate yookaan immoo haala ariifataa ta'an yoo kan nyaatu taate
Hin hidhamtaa jechuun yoo barbaadu, you can say, hey man, just calm down. Just eat like a bird. Don't talk. Just what makes you hurry? Why you eat like a pig? Oh, please don't talk jechuun akka hin hidhamne jechuudha. Don't talk akka hin hidhamne jechuudha. Okay, kana jechuun suuta nyaadhu jechuudha. Okay. The next one is I'm hungry. I'm hungry. I'm hungry jechuun maal jechuudha? Ani beelee jira jechuudha. Okay? I'm hungry. Better yet, I'm starving. Okay? I'm hungry. Better yet, I'm starving. Jechuun maal jechuudha? I'm hungry jechuun beelee jira jechuudha. Indoom maal ta'e baay'ee beelee jechuudha. I'm what? I'm starving. Sanuu sirriitti jechuudha. Okay? I'm hungry. Better yet, I'm starving. Baay'ee beelee jechuudha. Okay, jechi starving kun digni isaa haayidha. Beela'uu agarsiisa garuu ammoo irra caala beela'uu agarsiisa jechuudha. You can say I'm hungry, better yet I'm starving jechuun beelee jira garuu ammoo baay'ee indoom baay'ee yoo barafte you can say I'm hungry, better yet beela'uu keessallee akkam beelafte I'm starving jechuudha baay'ee beelee jechuudha. The next one is don't eat like a dog. I mean don't eat like a pig. Fakkeenyaaf he is big yoo sun jedhee. Yookaan ammoo you are big osoo jedhee ati nama nyaata sirriitti nyaata jechuudha. Big jechuun hiikan isaa booyyee jechuudha. You are big osoo jedhee ati akka booyyee nyaata jechuudha. It's a kind of insulting or upsetting araba jechuudha. Okay, you can say so don't eat like a big. Nama tokkoon ariifatee guddisee yoo kan nyaatu taate akka booyyeetti nyaata jechuun barbaadu. You can say don't eat what? Don't eat like what? Like pig. Akka booyyeetti hin nyaatin jettaan jechuudha. Okay, you are more the case nyaate oh. Okay, yoo xiqqeessa nyaata mataan don't eat like a bird tan. Don't eat like a bird. Akka shimbirratti xiqqeessitee nyaata. So eat. Okay, akka simbiratti xiqqeessitee hin nyaatne jechuudha. So eat like a pig. Akka shimbirratti guddisii nyaadhachuun hin dandeettu yookaan akka bineensa akka booyyeetti guddisee nyaachuu hin dandeettu jechuudha. So most of the ladies shamarran yeroo baay'ee yeroo saalfatan akkanatti quba lamaan xiqqeessanii nyaatanii. So yeroo san isaan encourage gochuudhaan akka baay'ee nyaatan gochuudhaaf you can say don't eat like a pig, please eat like a don't eat like a bird, please eat like a pig jechuun isa guddisii nyaadhu jechuun hin dandeettu jechuudha. All right. The next one is wolf down your lunch, okay? And wolf down your lunch and let's go, okay? Wolf down jechuun kan isaasitti kan barbaadame jechuun daddafii nyaadhu jechuudha, okay? Wolf jechuun yaa bineensa afaan Oromoon yayyiidha. So wolf down akka yayyiitti nyaadhu jechuudha, okay? Namni tokko yoo ariifate nyaata kee dafii nyaadhuti let's go jechuudha. You can say please hey wolf down your lunch laaqana kee sirriitti yookaan immoo dafii nyaadhuti then let's go. Dafnee haa deemnu jechuudha. So wolf down your lunch or you can say wolf down your breakfast and let's go. Okay? Qursii kee daftee nyaattee yookaan immoo qursii kee dafnee nyaannee haa deemnu jechuudha. Okay. The next one is the last one is I'm full. Okay. Wolf down your lunch or wolf down your breakfast and let's go jechuun ciree kee nyaannee dafnee haa deemnu jechuudha. Wolf down. Like just clumsy eater jedhamullee jira. Clumsy eater jechuun nama calliseetuma akka argetti nyaatu jechuudha. Ofirra gannaqaa kan say clumsy eater jennaan. Clumsy eater jennaan jechuun nama akkasii kana jechuudha. Okay, the last one is I'm full. I'm what? I'm full. I'm full jechuun maal jechuudha? Quufe jechuudha. I'm full. Namni tokko fakkootti nyaata nyaanna. Please let's eat together. Osoo hin jedhe oh I'm sorry just thank you for your inviting but I'm full jechuudha. I'm full jechuun quufe jira jechuudha. I'm full jechuun hiika biraan qaba jechuudha. This is very common in American expression and most of the native speakers use this expression. So you can say what? I'm full. I'm full. Okay, yoo faamish ta'uu kee yoo ibsa jechuudha. I'm faamish ta'u illee quufe jechuudha. Garuu ammoo kun irra bare jechuudha. You can say I'm full. Yoo hin quufne ammoo maal ta'a? I'm not full. Okay? I'm not full. Hin quufne jechuudha. Okay? Did you full? No, I'm not full. Hin quufne jechuudha. Yoo quufte ammoo you can say I'm full. I'm full jechuudha. Okay. Jechi barumsa dhaqaatti wal qabatu jecha exhausted. Exhausted jechuun jechuudha dadhaboo jechuudha. Okay? Dadhabicha barbaadu maal ta'a? I'm tired.
I'm tired to match that you can I'm tired. You buy that abdomata. You can say I'm exhausted. We can say what? I'm exhausted. I'm exhausted. That abike good data usa agar sirachul. I'm tired. Okay? Better yet, I'm exhausted. That abira in don't buy that abitude. So I'm tired that abuda. I'm exhausted more. Buy that abitude. Okay, that's all what I have for today. My bro and sis, come to the channel Aku English with Oromic. Barumsi had I've covered isiniif. Kanafakata, class itano barums pratin hanga ulit devinuti. Have a nice time. Bye.